Bineensa isa cimaa kan daggala raasu, kan harqee baroo dura bu'al kan yuusu, yeeyyiif amaaketa leencaa fi qeerransaa guddicha bineensaa arbaa fi gafarsa. Ilaal latee dhahee diriirsee lafarra faacha fannifatee bookkisee geeraraa gooti inni durii kan waararraafate diinarraan eessine ija diimeffate. Inni goota caaluu namni inni durii taankii hin sodaatu baatee minishiri. Bara sana hafe gooti maqaan dhiiraa kan irreen dagalee shamarran weeddistuuf dibbee lafaa fuutee jettee goota gal. Mallattoo dhiirummaa gurra isaa huratee lootii isaa dirata afiroo filate. Bosona fakkaata rifeensi mataa isaa nama rifachiisa jabinni hirreessa mudhii isaa tokkitti siqqiin jabeeffatee kuffisee bookkisu sinnaara hidhate. Dugdaan galee ciisa qawwee boraafatee. Dhiira ishee harra walii ishee wallaalle tasa isaaf ishee ta'u baruun addaan fille. Ganda keessa labee hiriyaa hamataa mataa dhoofsifatee lootii immoo dirataa dhiira argee rifatu hantuutuma duute. Gurbaa isa harraa nama onneen guute bakka olmaa dhiiraa tasa dhaqeen beeku. Bileenii heelanii sabileedhaaf kuukuu isaan hiriyaansaa namoota ni beeku. Dhiirasa fandacha dhiirummaansaa ontee onneen booree beektu kan keessatti duute yoom hidhatee deema. Surreesaa sirreessee boodaan karaa taa hudduurraan gabbuusee bargaanfachaa deema lafarra harkise. Gurbaasa si'anaa isa gatii hin qabne ga'ee bakka jannaa ijaan argeen beekne. Isaaf gootummaansaa alkoolii unachuu, ganda keessa deemee rifeensa dhahachuu, kanaachi riyaasaa dubartii tamachuu, waa'ee shamarranii halkan guutuu odeessa. Meerooniin ol galchee edaniin gabbaasa. Raaheliin simate salaamiin geggeessa. Kana gootummaansaa dhiirrinni si'anaa kan hadhooftuu hin qabne raacitiin jabana tambooni dhiifixe albaadhessa nama. Miila diriirfate oduu tattaraara dubbii dhanna qabe hamee qeensa qorra. Isarraaf jiraatu nama bori hin beekne egeree si ajjiif dhiira kaayyoo hin qabne. Isa seenaa quusee dhalootaaf hin keenye aadaa balleessuudhaaf tasa gadi hin teenye dhiirummaan baranaa gootummaan fuggisoo siree gubbaa taate lolli dirree qabso. Safuu gurra abbaa dhiira isa si'anaa kan gatii hin qabne albaadhessa nama.